Ajaa'ibsiisettu jira. Tuutti duutuun, gandi duutuun, falaasifa tokko waan jedhe, Yoonaanii Girik tokko, gandi duutuun jedhe, biyyi duutuun, shaabiin duutuun, gandattiin duutuun jedhe, na hoogganaa isii eega du'e faarsiti jedhe. Eega du'e faarsiti jedhe gandi duutuun, shaabiin duutuun. Falsafaan Yoonaanii tokko waan jedhe, gandi duutuun, shaabiin duutuun hoogganaa isii eega du'e faarsiti jedhe. Eessa jirtan isin? Eega inni sira irratti bahe mana itti bittee bar Oromoo. Eega inni sira irratti bahe jiruu isaa takkaan argin mana itti bittee bar kadhaan. Nuuha Goobanaa Land Cruiseraan isaa bashannanuun agarree bar, guyyaa tokko Lexusiin isaa bashannanuun agarree bar. Isin har'a Nuuhoo jira awwaallee, nuti du'aa isaallee awwaallee. Har'a eega inni mana isaa ka aakiratti deeme, eeytaama isaa maaliin guddifnaa dubbanne qabri irratti? Laa ilaaha illaa anta subhaanak innaa kunnaa min alzaalimiin. Haqan godhatu silaa. Har'a eeytaama Nuuhoo maaliin guddifnaa dubbanne? Nuuhoo osoo mucattiin takka yookiin hayyittiin Oromoo Masarat Dhaabaa ta jedhan sun lallabdee labsitee hin taa'ini, har'a mana kireeffattanii taaziyaa teettan Oromoo, mana isaatii miti. Hooggantoota Oromoo, osoo Masarat Dhaabaa Nuuhoo Goobanaatii gadi dhaabattee mana tokkocha hin bitini, har'a kiraa fuutanii mana Nuuhorra teettan. Way salphinna keessan! Masarattu isin sattare. Taanku galatoomi jedhaani, Masaratiin. Galatoomi jedhaani. Silaa har'a mana eenyutti teenna jettan yookiin mana kiraa fudhanna yookiin mana eenyutti baana jettanii har'a gaafattan, walaakin Masaratii sun isin sattartee jirti. Hin boo'inaa, qaadaa keessanii, hooggantoota keessanii eega du'e hin boo'inaa. Osoo inni jiru kana booyaafi. Walaakin tuutti hayyi tuutti hin jirti jedhamtu jedhe. Tuutti hin jirti, tuutti argamtuudha jedhamtee lafa kaayamtu takka jedhe. Hoogganaa isii osomaa inni jiru boottiif. Osomaa inni jiru boottiif. Inni sabaaf lallaba. Sabaaf lallaba, sabni Oromoo mataan isaa gadi bu'ee Itoophiyaa keessatti hin jiraatiniif lallaba jedhe. Dhagayi. 60,000,000 lallaba. Osoo laal siif lallabu, dhagayi siima. Osoof sii lallabu, Nuuhoo Goobanaa haati isaa ijaan osoo hin argin qabrii seente. Osoo ati bilisoomiif sii lallabu, Nuuhoo Goobanaa osoo haati isaan argin qabrii seente, haadhatoo harmeetoo jedhee, aayyoo yaa giifti yaa ta dhukkubaan dhaalamte cinaa jiruu siiti jedhe. Yaa Faaxumaa Aadam, yaa haadha Nuuhooti, ayyoo duute moo jetti seenaan teeti. Bara 18 ilmaan kee dhabde ati, yaadaa fi dhukkubaan affeeramte ati. Kunoo nagaan jira an ilmi keeti. Kun achitti taree Sumaaletti, kun achi ta'ee jiraachuu dadhabee, waa baay'ee ni beeytan, na caala beeytan. Nuuhoo Goobanaa isa sani ka osoo inni hin argin haati isaa biraa awwaalamte san isiniif waa baay'ee dalage wallaahi. Walaakin isin waan inni isinii dalage dalaguu hin dandeenye. Saba akkanaa kanarraa bayuun, saba akkanaa kana, saba yeroo namni du'e qofa namaa booyu. Saba yeroo namni du'e qofa qabrirra dhaabatee taarika namaa dubbatu. Saba janaazaa namarratti taarika namaa dubbatu. Laa ilaaha illaa anta subhaanak subhaanaka innaa kunnaa min alzaalimiin. Isinii gala haasoyni an haasawu kun? Isinii gala haasoyni an haasawu kun? Nuuhoo Goobanaa qaadaa xiqqe lafatti dhiisee hin deemne, qeerroo xiqqe lafatti dhiisee hin deemne, risaalaan isaa waadiha. Nuuhoo Goobanaa nama yeroo sabni isaa cinqamu, isinii haa galu, suufaa fi kaarabaatitti deebi'ee yookiin Awurooppaa fi Ameerikatti badee sagalee isaa dhoysee. Eega sabni isaatiin wareegama kafale suufaan ay deebi'uu miti. Sinii galaami qaadaa ta'e hoogganaa ta'ee dhufuu miti Nuhoo Goobanaa. Nuhoo Goobanaa nama wayita sabni isaa wareegamu, ajjeefamu, waa baay'ee dalagamu, suufatti deebi'ee, kaarabaatti deebi'ee, Ayirooppatti sholoqoo keessatti badee hamburgoraa fi nyaata adda addaatiin dhokatee booda hoogganaa tahee suufaaf kaarabaatti ay deebi'uu miti. Du'aan isin wajjin jiraatee, jiruun isin wajjin jiraatee, rakkinna keessanii fi bal'inna keessan isin wajjin baatee, Saharaa mara keessatti haadha isaa dhabee, har'a inni dhabee, har'a uummanni Oromoo qaadaa guddaa dhabde. Akkam babbareeddan isin! Akkam babbareeddan isin! Yeroo namni jiruu tanarra jiru ka isaan birmanne, qabri irratti namaa birmattan akka isin fofokkattan. Yeroo namni jiru jiruu tanarratti namaan birmanne, qabri irratti ijoollee isaa yatiimaa birrii kadhattan akka isin fofokkattan. Nama isoo fayyaa inni qabu, sammuun isaa akka dalagu, ka maddii isaan dhaabanne. Ati maaliif yaaddame? Ani sa'alaku su'aal, gaafii si gaafadha. Ati maaliif yaadda? Wanni ati yaadduuf maali jiruu tanarratti? Immaa mana ijaarachuu, jaartii tee wajjin jiraachuu, konkolaataa bitachuu, manni kee hin beelayin malee hawaasni hin beelayin hin yaaddu. Maal irraa duute mana kee malee, maal irraa duute jaartii tee malee, maal irraa duute daa'imman tee malee, walaakin inni 60,000,000 irraa du'e. 60,000,000 kun ammoo har'a qabrirra dhaabatee taaziyaan yatiimni isaa akkan duune birrii nu ergaa jedha. Yatiimni isaa akkan beeloo bakka nuu bu'aa jedha. Kubbaaniyaan har'a 100,000 kennu kaleessa 100,000 maan kennu wayita inni jiru san. Kun aayidoloojii, saqaafaa, istiraatiijii nama du'eeti. Warri qabeenya qabu Rabbiin qabeenya itti kenne, wafaddalnaa ba'dakum alaa ba'din fi rizq faman ladhiina fuddiluu biraddii rizqihim alaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa'a fabini'matillaahi yajhaduun. Ebalu qabaataan kenne 80,000, 90,000, 100,000 kenne ka jettan kun har'a qabrii isarratti kaleessamaa 70,000, 80,000 saniin kenne sammuu isaa ta weerarte weerara irraa baasuu dadhabe. Ma tajaajila Jarman argachuu dadhabe. Ma tajaajila Hindii argachuu dadhabe. Ma doktoroota addunyaa international duuti guyyaan duuti dhufte hin oolamu, beekamaadha. Rabbitu fudhata. Kun ma'ruufa. Walaakin sababa nu godhe, sababa isa waliin dhaabattanii yaaltanii warra 70,000, 80,000, 100,000, warra Rabbii qabeenya itti kennee, mallaqa itti kennee, wayituma namni du'e qabri irratti gumaachu. Kaleessa mana isatti seentee 70,000, 80,000 kan namni isin agarre maan kennin ka Rabbiin tokkochi si argu. Walaakin istiraatiijii akkanaa kana sammuu keessaa of balleessaa Oromoo. Nuhu Goobanaa warra isaatii Rabbi sabrii haa kennu jenna. Daa'imman isaatii Rabbi sabrii haa kennu jenna. Nuhu Goobanaa Umar Suleymanii Rabbi sabrii haa kennu jenna. Raayyaa Abbaa Machaatii Rabbi sabrii haa kennu jenna. Baay'ee isaanii ka kana jedhee laakkoyne. Qabsooytota Oromoo ka isa wajjin qabsaaye halagaa keessatti wayita sagaleen viidiyoo tokko hin jirre sagalee uummata Oromootii ta'uu turan hunda isaaniiti Rabbi sabrii isinii haa kennu jenna. Isinii gala jayyidan haasoyna naasoo kun Oromoo takkattiin isinii himnu dhagaa, takkattiin isinii dhimnu dhagaa nurraa yoo ka nama dhaga'u taate. Nama kee wayita inni jiru waliin booyi, waliin dhaabadhu rakkinna isaa. Eega inni du'e qabrirra dhaabattee 100,000 kennuun maal yanfa'a? Maal yanfa'a? Kun waan faayidaa hin qabne, waan qiimaa hin qabne, waan istiraatiijii hin qabne, waan adanni isaan beekamne. Amma yeroo ammaa kana nama jiru, nama sii dhaabatu, nama afaanii sii dhaabatu, nama dubbii sii dhaabatu, nama waan maraan sii dhaabatu, nama addunyaa keessa sii dhaabatu. Nashaaxinaan dagaminaa. Qaadaa guddaa dhabdan har'a, hoogganaa guddaa dhabdan, sagaleen isaa risaalaa waadiha. Kophee qarshii 5 dhabaaf akka jawween sin iddine tafsiiratti godhi, hiikii bira ta'anii kiniinii sumunii dhabaaf dhukkubsantee akka hin duune risaalaa waadiha. Waan kana bira teettee yoo hiitutti akka mufassirtoota yookiin hiitota siyaasatti waadiha mataa keessan takka takkaan isin jirti. Har'a na qabii achi na deebisiif faayidaa takka hin qabu. Risaala waadiha qaadaa guddaa dhabne, qaadaa guddaa Rabbi guddate isaa olitti. Rabbi si araaramu nu Goobana. Leenca haati deette. Leenca haati deette, wallaahi waan baay'ee si gammachiisu, Nuuhoo Goobanaa takkaa hidda ufii hin jijjiirre. Takkaa hidda ufii hin jijjiirre, baala ufii malee. Muyninuu hidda ufii hin jijjiiru, baala ufii malee. Oromoo hidda ufii jijjiirte ta adadni isii hin beekamne, Nuuhoo Goobanaa qabrii isarratti uf laale har'a hidda ufii jijjiirte. Hidda ufii jijjiirte. Har'a inni Rabbii isaatiin wal bira gahe. Inni har'a Rabbii isaatiin wal bira gahe. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Walaakin atillee karaa kana hin deemta. Walaw kuntum fi buruujin mushayyada. Bakka feetellee yoo jiraatte karaa kanan deemta. Akkamitti Rabbi bira dhayxa? Akkamitti Rabbi bira dhayxa? San qophaa'ee eege ati mataan kee. Kam arwaaha bari'a nagahaa meeqa baafte? Rabbi bira dhaquu deemta. Kiristaana taate, Islaama taate, maqaa Islaamaa hidhamante. Ayyin kaan ruuhii meeqa baaftee, kilaashii keetiin, matarayyaasa keetiin arwaaha nagahaa meeqa baaftee Rabbi bira har'a dhaquu edda guyyaa akka Nuuhoo kana? Qophaa'ee eegi, arwaaha hunda takka takka mootiin alamaa si gaafachuu ta'a. Takka takkaan, wallaahi takka takkaan si gaafata. Takka takkaan si gaafata. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Takka takkaan. Zulmii tokko malee, miidhama tokko malee, wallaahi isin gaafachuutidha. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Meeshaa kee ka waraanaatiin haadha meeqa rifachiifte, ilma isaa wareertee ajjeefte, guyyaa har'a Nuuhoon qabate kana si qabachuu heda. Man Rabbii keetitti himta, si qopheeffata. Wallaahi arwaaha ati baafte kanaan, haadha ati naasifte kanaan, Rabbiin alamaa si gaafata. Osoo mi'a ta'am waggaa 100 Rabbiif salaatte. سيسألك ربك. Kam zambii malee meeqa zulmiin hiite ilma namaa? Zambii malee, zambii tokko malee, dilii tokko malee meeqa zulmiin hiitee jiru itti handheessite? Guyyaa akka Nuuhoo kanan dhayxaa. Qophaa'i. Qophaa'i, wallaahi si gaafataa Rabbiin alamaa. Yoo isaa saniin anattu sitti yakke, irra naa dabreedhan jedhiniin, walaakin mi'ata sanaa yoo salaatte wallaahi sin dhiisu. Mi'ata sanaa. Isinii gala. Haasoyin an haasawu kun isinii gala. Oromoon Oromoo. Oromoon Oromoo. Oromoon Oromoodha. Beekamaadha. Ma'ruufa. Qeesii isaa ta'e, sheeka isaa ta'e, saba tokko. Akkanatti amanna. Amantaan abbaa fi tokkummaa, tokkummaa. Yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa. Nuuhoo Goobanaa risaala waadiha. Risaala waadiha yookiin xalayaa akkaan ifa galaa dabarsee jira. Nuti Oromoon tokko jechuu isinii dabarsinee jirra. Walaakin badhee kanatti warri hidda isaa gurguratu, hidda muyninuu hidda isaatiin ni taa'a. Bubbetti dhufee wanna irraa jijjiira malee baala isaa. Warra hidda isaa gurguratu, hidda saba ofii gurguratu. Guyyaan akka Nuuhoo bareede kun isiniin bareedu hin kajeelina. Wallaahi guyyaan akka Nuuhoo bareedu kun hinduu namni jedhu hin jira. Nafsee sitti fakkeessinam. Sitti fakkeessin, mumkin qasrii ijaarta, yoo nama kana ajjeefte kaaree akkana argatta, yookiin waan akkana ebalutti itti na ajaje, ebaluttu akkana godhinaan jedhe. Rabbitti wanni kana himan hin jiru. Hin jiru Rabbi bira wallaahi. Walaakin guyyaan har'aa kun sillee qabachuu ta'a. Guyyaa kun si qabatuuf jecha qophaa'e, akkatitti qophaa'e maa adrii hin beeku ani. Akka ati itti qophooytu Rabbi aalamattu beeka. Walaakin akka kiyyatti eega miidhamee du'ee. Lamshee sirratti deebi'ee osoo siif iyyu, osoo siif dubbadhu, osoo siif haasawu, osoo siif hin gabroomin jedhu, sagalee sii tahee, rasaasa sii baadhee. Har'a kun namni kun nama kiyya waliin dhaabadha yoo naan hin jedhin, ati har'a bara ammoo yeroo an sirratti deebi'e dhuftee nan gaafatin, faayidaa naan qabdu ati. Bor wayta ani lahdii seene achirra dhaabattee 100,000 naan kennin, ati faayidaa naan qabdu. Naaf hin kennine. Yeroo kennitu kana nama baay'ina walitti duudee si haa arganiif, abbaa qabeenyaa jedhaniif si haa kennite malee naaf hin kennine. Osoof naa kennite, wayita an sirra irratti ciisee aadu san seentee naa kennita. Osoo naa kennite, akka Masarat Daffaar sanitti, Masarat Dhaabaa sanitti dhaabattee ganama galgala u'u jettee iyyatee mana natti ijaarta. Walaakin eegaan har'a du'ee qabrii jala tare, namni wal gahee jennaan 80,000, 90,000, 100 naa kennite, kun nan gammachiisu ana. Osoo jiruu duniyaa tanarra jiru nyaadhee ittiin qanani'uu qaba. Eega biraa du'e 70,000, 80,000 ati naa geessu lakkii ama indi. Qimaa naan qabdu ana. Qimaa naan qabdu. Ijoollee ani dhiise Rabbittu itti yaada. Eeyitaama Rabbittu itti yaada. Walaakin sammuu kiyya kana dalaysiisuuf, saba kiyya na wajjin jira jechuuf, qabeenya kanaan fuutee mana yaalaa Jarman na geessuu qabda. Mana yaalaa Kanaadaa na geessuu qabda. Mana yaalaa Jaappaan na geessuu qabda. Mana doktoroonni gugurdaan jiru na geessuu qabda. Allahu akbar. La ilaha illallah. Ma'azamak. La ilaha illallah ma'azamak. Walaakin qabeenya ati har'a naa kennite kun osoo kaleessa naa kennite baay'ee ittiin gammade. Kaleessa anaa sirra jiruun osoo na gaafattee baay'ee ittiin gammade. Kaleessa doktoroota gugurdaa aalama keessa jiru osoo na geessiteen baay'ee itti gammade. Walaakin har'a lahdii keessatti waa takka naan gootu, walaakin daa'imman tiyya haa nyaattu, achi naa geessisiin jedha. Subhaanallah. Rabbi isaa haa araaramu. Rabbi isaa haa araaramu. Qunnamee jira. Jeneraal Waaqoo Guutuu, Hussein Bunee, Jaarraa Abbaa Gadaa, Elemoo Qilxuu, ka adanni isaanii hin beekne Taaddasaa Birruu qunnamee jira. Har'a lahdii jarri seenan seenanii jira. Ganda isaa ka aakiratti seenee jira. Rahimallahu Linooho. Rabbiin isaa haa araaramu. Qabrii isaa caffee caffee jannataa Rabbi isaa haa taasisu. Ee, dhugaadha, wallaahi haqa nurraa qabda. Hayxi nurraa qabdu, nu mallaqa hin qabnu, du'aayii sii goona. Billion, trillion, trillion ka caalu mallaqa du'aayii tana. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج ونقه من خطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. كان كنرى قبض ربي سيها ارارم. Ee, Oromoon qaadaa guddaa dhabde har'a. Qaadaa guddaa dhabde. Qaadaa ani Oromoo jedhu. Ani Oromoodha faqat. Muslima. Yaftakiru bisinteen lachuunuu ni boona. Ani Oromoo, ani Muslima. Maal Rabbi si bareechise wayita akkanatti dubbattu kana nuu hoo kenna? Maal Rabbi si bareechise? Galiin isaa Oromummaa isaa qabate jedhe, amantaa isaa waan irraa wallaale. Walaakin anti weelluu kee keessatti waa baay'ee arge, imimmaan na qabe har'a nuu hoo kiyya. Rabbi si haa araaramu. Rabbi isinii haa araaramu. Qabriin tee caffee caffee jannataa haa taatu. Walqunnamte qabsaayaa Oromoo waggaa fi waay du'e dura akka Acaaluu Goobanaa fa'a. Acaaluu fa'a. Akka Acaaluu fa'a wal qunnamtee jirta har'a. Allahu akbar. Guurte qabriin qaadaa Oromoo kana osoo nu iyyinu. Guurte qabriin qaadaa Oromoo, hoggantoota Oromoo kana osoo nu iyyinu. Qabrii baay'eetu guure. Osumaanuu akkanatti iyyinu. Walaakin tokkummaa ati iyyiteef san hawaasni Oromoo lafatti hin gatu. Abshir nuu hookiyya. Abshir, abshir, insha Allahu. Rabbiin haa jedhu, Rabbiin alamaa haa jedhu. Hin argannaa mirga keenya, abshir. Abshir, guyyaan kee kun Oromoo baay'ee mul'ise, waa baay'ee illee agarre. Abshir Nuuhoo kiyya. Abshir Nuuhoo kiyya. Qabsaayaa kiyya. Leenca kiyya. Qeerransa kiyya. Wallaahi Rabbi si akka nu sirraa jaalanne kanatti Rabbiin alama sirraa jaalatu. Akka nu sirraa jaalanne kanatti mootiin aalamaa sirraa haa jaalatu, leenca koo. Kana abboo ka gideen himanne. Kana abboo ka osoo Oromoof iyyu ganamaa galgala kursi irratti deebi'ee kursi irratti deebi'e. Kana hogganaa jechuun. Kana hogganaa jechuun, kana sabaaf dhaabachuu jechuun, kana kaayoo qabsoo jechuun aalama keessatti ka beekame. Kanaa miti kana. Kana warra afaaniin leewwisee afaaniin iyyee garaan isaanii keessa dhukkuba baatee deemuu miti kana qabsaayaan. Maaliif qabsoo isaa namni sun miliyeenaan akkasitti bahuun sun qabsoo isaa 100% 100% mul'isa. Leenca koo. Guyyaan hin hafu malee ka Oromoo kumaatamaan si bitan, akkana kumaatamaan akkamitti bitama jette, Oromoo kumaatamaan si bitani wallaahi. Guyyattu keeti, walaakin Rabbiin laa yasta'khiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun. Oromoo kumaatamaan si bitan har'a. Qaadaa kiyya, warra faayidaa hin qabne, warra business qofa, warra business jiraadhaa jiraadhaa jedhu, warra dhugaa jedhu, warra nyaadhaa jedhu, warra uffadhaa jedhu, kana malee waan biraa yaanne, eegasii kana wayita waliin galee gara hammaamaa fiigu qofa, kana nama biliyeenaan ka bitanii. Walaakin Rabbi si deebisuu hin danda'u, guyyaa keettu ka'e. Rabbi si haa araaramu jechuu dandeenya. Rabbi si haa araaramu jechuu dandeenya, leenca koo. Warra jiruu ufii maree namni biratti miskiinee gabroomee xiqqaatee wanna fedhe mataa isaan laalchifne. Warra bakkuma masaalinni isaa qofti jiru. Ijoolleen isaa qofti yatiiman gadi hin bu'in, sadarkaan isaanii yuunivarsiitii adda addaa keessatti barsiifachuuf qofa Oromoo fakkaatee deemu. Osoo nama biliyeenaan si jijjiiran afdal irra caalta, leenca koo. Si gaddisiisa ammoo wannan jedhu kun si gaddisiisa. Nama biliyeenaan jedha, tililiyeenaan. Walaakin siiraa isaa, seenaa isaa yoo keessa deemtu, maal akka inni ta'e saba kanaaf. Birrii 5 10n guurtuu fi miti, qasrii qasrii qasriirraan ijaarattaaf. Walaakin saba Oromoo keessaa baate, nuu hookoo, akkanatti waliin jiraadhu. Akkam jabaata har'a guyyaan har'aa kun. Akkam nama gaddisiisa guyyaan har'aa kun. Akkam nama gaddisiisa. Nuhoo kaaree soquuf dachii keessa deemu takkaa gurra nu seenne kaa, yoo beeytan live seentanii fiddan kaa. Nuhoo mangistii jala deemee saba Oromoo gurguree meeshaa guuratuun agarre kaa, yoo dhageettan live fiddan kaa. Nuhoon qotee bulaa Oromoo osoo jedhu sirratti deebi'ee akkasitti ruuhiin isaa baate. Rabbi rahmata si haa godhu, Rabbi si haa araaramu. Qabrii tee caffee caffee jannataa Rabbi si haa taasisu. Saba keetiif falmattee, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waan keetiif osoo falmattu duutee jiraadhu, taariikni idmee si dubbata. Har'a wayita Jaarraa Abbaa Gadaa dubbannu si dubbachuu hin dagannu, leenca koo. Waaqoo Guutuu wayita dubbannu si dubbachuu hin dagannu, leenca koo. Oromoo Elemoo Qilxuu wayita dubbannu, Taaddasaa Birruu wayita dubbannu, Abishee Garbaa wayita dubbannu, wayita Acee dubbannu, wayita baay'ina isaatiin Abdul Jabbaarii dubbannu, uummata qabsooytota jadiida shira badaan du'an dachii isaanirratti sin dagannu kaa. Ila karaa kee kanarratti dhumachuu barbaanna. Eenyu mataa gadi qabnee buluun barbaannu. Walaakin sihii kana har'a Rabbiin alamaa haa araaramu. Sihii kanaaf Rabbiin alamaa haa araaramu, leenca koo. Ganduma nu irraa nafne dhayxe, walaakin taarika bareedaan dhayxe, lafee koo, leenca koo. Wallaahi taarika bareedaan dhayxe. Taarika kiristaanni sirraa gammadeen dhayxe. Li'annaka Oromoo jedhanii. Taarika waaqeffataan sirraa gammadeen dhaqe. Li'annaka Oromoo. Muslimni sirraa gammadeen, li'annaka Oromoo. Ani Oromoo, tokkummaa tokkummaa jettee leellifte. Amantii namaa osoo hin jeeqin qabrii seente. Amantii tee ammoo jabeessitee qabrii seente. Na'rifu jayyidan, akkam beeyna kana seenaa wayita qorannu. Walaakin Rabbi si haa araaramu. Qabrii tee caffee jannataa Rabbi si haa godhu. Wallaahi 1 miliyoona namni si guure sanirra ta'an amma jedhu tanattu sii tola lafeetiyya. Ta'an amma siin jedhu tana sii tola lafeetiyya. Arra miliyoonni jaraa kaleessa sira irratti si gate arra qabrii keessa siin dhufu Rabbi si haa araaramu leenca koo. Wallaahi qabrii tee caffee jannataa Rabbi si haa godhu. Jecha gaarii Rabbi afaan si haa kaa'u. Akkasii caalaarra ani osoo kitaaba qara'u ture, kitaaba qara'u darasummaa keessatti sagalee ta'e caqasaa ture leenca koo. Wallaahi summa wallaahi Rabbi arga. Sagalee ta'e caqasaa ture. Walaakin sagaleen ta'e takaleessaa irra na bira hin jirtu. Rabbi araarama si haa godhu. Qabrii ta'e caffee jannataa si haa godhu. Risaalaa an si ergu ta Rabbi bira si dhayxuttu tana si caala. Warri har'a 100,000 300,000 si kenne waa takka si hin godhu Rabbi biratti. Kaleessa silaa sirra irratti si kennuu turan. Kaleessa silaa qasrii sittiin ijaaruu turan. Kaleessa silaa Land Cruiser sittiin bituu turan. Kaleessa Awurooppaa fi Ameerikatti si yaaluu turan. Walaakin har'a tana tiyya tana si tola. Tiyya tana si tola. Waa sadi qofaan Rabbi bira dhayxe nuu hooko. Oromummarraa Rabbi sin gaafatu har'a beeki. Oromummarraa tokkummarraa Rabbi sin gaafatu har'a beeki leenca koo. Oromoo maa gattee deemte si hin jedhu kaa Rabbi har'a leenca koo. Duniyarra wayte jirtu falmadhu wayte na bira dhuftu ammoo jecha kanaan kootu siin jedha Rabbiin kenna kaa. Jecha san Rabbi afaan si haa kaa'u kaa. Jecha san mootiin alaamaa afaan si haa kaa'u kaa. Har'a mallaqni guurame kun si biran dhufu kaa. Manni kee ka bitatte sun si biran dhufu kaa. Har'a sabni koo ka saddachii tanarra jiru hundi isaa ka si faarsu si biran dhufu kaa. Har'a duniyarra wayte jirtu falmadhu leenca tahi dachii teetiif nam tokko gad hin jedhin ana malee siin jedhe Rabbi osoo falmattu qabrii seente walaakin jecha sadii qofa si gaafata kaa Rabbi. Sadii tana nama qophaa'ee Rabbiin bira dhaqu Rabbiin si taasisee Rabbiin si haa najjaasisu siin jedha kaa har'a tana. Qabrii seennaan walaa suufni hin jiru. Iddoo warra nama ajjeesu. Warra nama ajjeesu. Warra ilma namaa miidhu. Guyyaa har'aa kanaaf qophaayaa. Guyyaa har'aa kanaaf qophaayaa warra nama miidhu, warra nama ajjeesu. Wallaahi guyyaan har'aa kun nama mara qabatti. Laayibii kanan seenu jedhee garaan na dadhabee dhufe nuu hooku wallaahi. Laayibii kana irraa baqadha jedhee garaan na dadhabee dhufe nuu hooko waan an keessa jiru anan beekaa. Walaakin dhagayi har'a waa sadii Rabbi bira dhayxa. Faqat walaa Harar walaa Arsii Arsiyyatayni jechuu sikkoo mandoon. Walaa Jimmaa Wallaggaa Shawaa waan adda adda irraa mootiin aalamaa sin gaafatu har'a tana. Leenca koo. Wanni inni Rabbiin irraa si gaafatu waa sadi qofa sadii tana Rabbiin si haa najjaasisu leenca koo. Man rabbuk qabrii si geennaan. Man rabbuk hin jedhu fulaan waahila kiyyaan ebalu jaartiin tiyya eessa jirtun daa'imni tiyya eessa jira konkolaataan kiyya eessa jira ummanni ani maalii godhe eessa jiraan hin jedhu. Man rabbuk. ما دينك من نبيك سديتنا ماستر ديجري او بفهمت اچتي ماستر ديجري اچتي كمنان انتهى قديانت من ربك ور الدنيا تنرت وابرچا توري وابطا بطا توري كحلال حراما بين كديغ نماتي هندلل اجچا نماتي كميت أنا ما تيب لفتاي والله من ربك ها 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 ويت ملائكة سقافتو هاي ديبي إساءك فكت والله من ربك ها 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 من ربك ها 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 ها. ما دينك؟ ها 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 ها. من نبيك؟ ها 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 ها. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا دريت ولا تليت. همبرن اللي نمن اللي سكراسفني. ها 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 ها. فيضربه بمسرقة من حديد. كاكا هاي أكدني جبات والله. كاكا أيا تبا ست فكاتين. أيا شوكولاتة تايسن كان ست فكاتين. ملائكة غلاظ شداد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. كاكا لا حول ولا قوة إلا بالله. إيانس إني أيا سنرى إيانسو ولو سمع الثقلين يوكين جني في ilmi namaa osoo kan dhagahu taate wayta malaa'ikaan sun isa dhoyte la saa'iquu jedhe rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Lafarraa dhabaman jedhe marti isaanii. Kullittu caqasa Ameerikarraa dachii mararraa. ولو سمع الإنسان الثقلين لسائقوا. Osoo jinnii fi shayxaanni kan dhagahu taate jinnii fi ilmi namaa kan dhagahu taate dhayaa wayta san malaa'ikaan isa dhooytu zaalima wallaahi lafarraa dhabaman jedhe lafarratti hin agartu. Man rabbuka haa, man nabiyyuka haa, ma diinuka haa, laa darayta walaa talayta naa ka. Allahu akbar san siidinna leenca koo. ولكن أنت كلمة لا إله إلا الله رتدؤك ربي علامة بيكنو أكست بينا. من ربك؟ ربي الله. من ربك؟ ربي الله. من نبيك؟ محمد عليه الصلاة والسلام. ولكن ماذا تقول في هذه الرجل الذي بعث فيكم؟ محمد عليه الصلاة والسلام. ما دينك؟ ديني الإسلام. الله أكبر. Jiruu ati jiraattu achi keessa. Duniyaa tanarra haga yoonaa maana keette jettee wallaahi duniyaa tanarra haga yoonaa maana keette jettee boottaa barooyta san. Waa baay'ee argatta, waa baay'ee jira qabrii tana keessa. Gammachuu ati achi keessatti argattu yeroo san nama akkasitti qawlii thaabita rabbiin deebisu si haa taasisu leenca koo. Leenca koo akkana. Araarama kadhaa fi bakka jirtanii ummanni islaamaa hundi araarama kadhaa fi rahmata kadhaa fi ilmaan isaa tooyadhaa, ilmaan isaa tooyadhaa. Karaa inni deeme kanarra deemuu jirra hundi kenna. Haala bareedaa rabbii kenna haa qunnamnu, saba kenna gurgurachuu haa dhaabnu, saba kenna wajjiin haa dhaabannu, saba kenna haa jabeessinu, tokkummaa kenna haa jabeessinu. Dhiiraa dubartiin wal dhabbii kenna karaa nagahaatiin haa hiinu. Dhagaa wal dhabbii kenna karaa nagahaatiin haa hiinu, tokkummaa kenna haa mul'ifnu, lafa kenna irratti haa falmannu, karaa abbaan kenna nu hoon irratti du'e lafa nama biraa saamu mataa keessa akka isin hin deemne. Walaakin lafa teenna irratti akka abbaan keenya irra itti deeme kanatti deemuu qabdan hundi keessan. Wabillahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Gaddanatti dhagayame ibsachuu dhufe laayivii illee baay'ee dhufuun barbaanne. Wabillahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuhu.